OMN ni waggoota saglan darban odeeffannoo waayitaawaa tamsaasuun ummataaf sagalee ta'ee dirree miidiyaa walabaa bal'isuu fi jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa fiduu keessatti shora ol'aanaa taphatee jira. Amma ammoo tamsaasa isaa bifa hawwataa fi si'ataa ta'een isin biraan gahuufi teeknoolojii biraa faana tarkaanfachuuf sochii haaraa jalqabee jira. Odeeffannoo qulqulluu fi waayitaawaa qophiilee hubannoo keessan gabbisanii fi rakkoo ummataa saaxilan OMN irraa argachuuf YouTube OMN, Telegramii, Twitter, Facebook, Websaayitii fi Saatalaayitii OMN nu hordofuu dandeessu. Sagantaalee OMN ammaa amma tamsaasuu argachuuf jalqaba YouTube OMN subscribe godhaam. Itti aansoo like waahiloota keessaniif ammoo share gochuun maatii OMN akka ta'an godhaam. Sagantaa OMN gadhiisu saffisaan akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kana cuqaasa. Biyya feetan jiraatanii OMN tumsuu yoo barbaadan YouTube OMN join kan jedhu tuquun miseensa taatanii waan dandeessannuuf arjoomuu dandeessu. Akkasumas karaa paypaaliitiin bakka feetan teettanii miseensa OMN ta'uun ji'aan yookaan waggaan waan dandeessan OMNiif gumaachuu dandeessu. Hawaasni Oromoo Ameerikaa keessa jiraatan ammoo karaa zeeliif kaash aappiitiin OMN cinaa dhaabbadhaa wayi tajannu kabajaa waliin. Doolaarri takka isin OMNiif kennitan sagalee ummata sagalee hin qabneeti. OMN ummataan ummataaf. Muddee 10 bara 2023 kabajamoo daawwattoota OMN oduu dursuun hangafoota oduu isinitti himaam. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Kolooraadoo magaalaa Denveritti sanbata kaleessaa muddee 9 bara 2023 tumsa dinagdee bal'aa OMNiif taasise. Godina Arsii aanaa shirkaa keessatti lola humnoota mootummaaf waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru hordofee namoonni nagaa miidhaa hamaaf saaxilamaa jiraachuun isaanii himame. Ambaasaddarii Ameerikaa sarbamiinsi mirga nabooma naannolee Oromiyaa fi Amaaraa xiyyeeffannoo gahaan akka laatamuuf gaafate. Kabajamoo daawwattoota OMN oduu kanaaf kanneen biroo har'aaf qindeeffannee akka itti aanutti dhiyaata. Harree muddee 10 bara 2023 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu galgala kanaaf qabanne isinitti himnaa oduu kan isinitti himu ani Wabiiti Laawun. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Kolooraadoo magaalaa Denveritti sanbata kaleessaa muddee 9 bara 2023 tumsa dinagdee OMNiif taasise. Waltajjii tumsa OMN kanarratti hawaasni Oromoo Kolooraadoo fi naannawa ishee bal'inaan hirmaachuun rakkoo faayinaansii OMN keessa jiru keessaa baasuuf qooda olaanaa fudhachuu isaanii daayireekteera olaanaa OMN dabalatee bakka bu'oonni hawaasaa fi kureen tumsa OMN Kolooraadoo ibsanii jiru Siraaj Sabaab bal'ina oduu kanaa qopheessee jira. Rakkoo faayinaansii OMN muudatee hordofee waamicha boordiin OMN uummataaf taasiseen barbannaa kan taasise hawaasni Oromoo Kolooraadoo Denver akkuma waggoota kurnan darban dinagdee fi beekumsaan OMN cinaa dhaabbanne ammas itti fufna jedhaniiti jiru. Koree tumsa OMN Kolooraadoo kan ta'an obbo Abdul Aziz Daatu hawaasni Oromoo Kolooraadoo waamicha OMN Baraaroo Awwaatee tumsa tiqii taasisuu isaatiif nan galateeffadhaa jedhan. Hawaasni Oromoo Kolooraadoo jiraatu miidiyaan qabeenya keenya itti dhangalaafne hundeessine osoo nuti jirru hin cufatu murannoo jedhuun tumsa dinagdee OMN kanarratti hirmaatu isaanii ibsaniiti jiru. Hedduu ummanni Kolooraadoo galanni isaa guddaadha. Ummata yaamicha OMN taasise OMN baraaruu irratti gahee guddaadhaan OMN akka gadhaabbatee deemu waan guddaa gumaachaa jira. Keessattuu wanni adda godhu ummanni kun haga yoomituu miidiyaan kun miidiyaa kenna miidiyaa gadhaabne kaleessa asiin geenye miidiyaa agartee qabeenya keenya invest itti goone waan kaleessa ofii gadhaabne sun itti lubbuun keenya jiru miidiyaan kun hin cufamu ka jedhuun murannoo isaanii mul'isanii jirani. Rikardii haga ammaa bara kana keessatti bakka adda addaatti gargaarsi godhame cabsuudhaan ammas irratti deeqanii horii san baasuu qofa ituu hin taane miseensa guutuudhaani. Abdii nutti horanii jiranii ummata Kolooraadoo hedduu ulfaadhaa galatoomaa
Orabula Ebana. Omani tumsa OMN ni kana ratir mati de gersa dinak de kofo so intanem. Rako finansi OMN ni muda te hundem frof misen summa OMN ni gutun. Jan tumsa tai so humuran no kaban agar sisum. Obo Abdul Aziz datu himan iti jrom. Durataan hawa so romo Colorado fi misen si bordi OMN ni obo Muhammad Bundam. Wa mecha OMN ni bararo bordin OMN ni tai so dofun hawa si normo Colorado. Bermana jaba fi abdi nama teorum tasi sejer je cunggala te fatan iti jrom. Bordin OMN ni tumsa kanaf nuwame fuman ni Colorado debi ga kenejira baru dani malak hidu sasade gali ko dejira kanaf fi umata Colorado hidu ulfada galatoma akuma wogga kudani ul OMN ni bira wiga to kulle dubatu du inaf nef demakin nam bau dan malaka gaya kanama bosu OMN ni wangu macitanif ulfada galatoma amalle kulle akka itifufu hawas noromo kutale adunya gara gara ke sejratum hawas oromo Colorado fakkenya tasifachon wa mecha bermanna kana akka watu damani itichrom OMN ni hawas oromo tivil mawante ef umman noromo Colorado ke sejratum tumsat ik itai sejedan arako umman noromo gama siyasam dinak defi hawas umma ting abu furof tumsi dinak de OMN ni barbaj sa ta ukan eran obo Muhammad Bundam misin summa OMN ni ogunem jian OMN ni want no kenina wante misen summa ratti hat iye fannu jadan wa mi chabordi no OMN ni bakke adda ditti wa majru dage tani faki kanan faki Colorado tin umma toromo Colorado tin ni badani OMN ni sina akka gafatan da batten isin gafadda maka kore bordi OMN ni ti bakka sumatse maka ummata community Colorado tin OMN tumsa wa mi cha bodin OMN de sini ke nikara daga tin bira da badda ummat romo ka edla dunya jistani kara dadda tin OMN gargarun dande tani fula Facebook isara dem tani mi sense ta udan bre dollar to korra dollar shani kudani je je am basu dan kara dadda tan gargarun dande tani OMN sin tu bane jira chisa kuni mesha kapso ke sani Grana fina jede sina fera director olanan OMN ne obo dajane guta matum sa OMN ne Colorado kana erati argamon hawas oromo dabata kana fantum ma agar sisem galate fatani tijrom hawas noromo Colorado malaga qofo so intane on kamisen summa gutun antum ma OMN nif kaban hawas mul ise dajadan obo dajane guta ma umma toromo kutale adunya gara gara ke zajrof akuma hawas oromo Colorado wa micha OMN ne awadda di nagde fi misen summa isa gutun cina dabada jachu wa micha taisani tijrom Kodina bunno bedelle ana da bo hanna fi cawa ka ke satti dukum ni busaga ga amalu buda kapsi sa jira chu maddeni man wala ke sa ba ti sa da sa ke sa ana da bo hanna fi cawa ka kana ke satti wal waran sa motum ma fi warana bil summa woro mo jiddu ti turen mi dan jajjam ni da kabu ga ba sun ke nyani ya da tama wal waran sa sanina le landro ni nan ni chatti rawote jira ha taw male yero amma kana ana da bo hanna ganda ifa bas chore fi ana cawa ka ganda chafe magartu ke satti wedarri dukuba busaga ka un mit a lubbu dakkabsi sajira chode fannon OMN dakkabe ni mulisa kodina arsi ana sirka ke setilo lahum nota motum ma fi warana bil summa romo giddu tide majir hordo fe namoni nagami da ha mafsati la majira chuni tifufe ke setu gando takka wa jira pasa biduba la sole cafa kanne nje da man ke setti guyarra guyatti qabe nya man casu na majesu made sufi yakka male hidun ittifufe jira halli gando takanne ke setti de majiru guya gara guyatti yaddo ke sanu galche jira jedu jira tonni yasina san dabal ta sakattanu ti sinittima Gandu tabadia ana sirkati humno ni motumma manen jira to tawra na bil summa urumo walina hariro qabdu jechun qabenya walin guba jiru jedam madden o imenni guya kale sawra ni motumma ganda biduba la jedam ke satti abba fi ilma bakata katti ajisu madden o imenna chirra himaniru namni ajesan kun makan isa ganna aman kan jedam na makaman mi dama yotam waran ni motumma gar jamina haman ajesu madden himu akasumas ilma isa kamis ganna kan jedam muca umri saddeti ajesaniru Ganda sole caffa jedhamu keessatti ammo waraanni mootummaa mana barumsa sole madaroo keessa buufate ummata naannichaa bahaa gala dhoowwaa jiraachuu dubbatu. Lola torbee darbee keessa ganda kanatti waraana bilisummaa Oromoo fi loltoota mootummaa jidduutti adeemsifame hordofee humnoota mootummaatiin kan buqqa'e ummanni hanga ammaatti qe'ee isaanitti hin deebine.
Ummanni ke'ee fi qabeenya isaa irraa humnoota mootummaatiin buqqa'ee beelaa fi deebuun akkasuma halkan qorraan guyyaa aduun miidhamaa jiraachuu maddeen himanii deeggarsi dhaabbilee gargaarsa namoomaa ummataaf birmachuu akka qaban waamichaa dhiyeessanii jiru. Akkuma waliigalaatti aanaan sirkaa dararaa hamaa keessa jiraachuu jiraattonni eeranii keessattuu gandoonni akka waajjii rabasaa biduu baalaa fi soolee caffaa haala hammaataa keessa jiraachuutu dhagahamaa jira. Godina arsii aanaa ajajuutti humnoonni mootummaa hidhaa fi dararaa adda addaa uummata irratti raawwachaa jiraachuu maddeen himan manneen jireenya uummataa gubuu hidhaa fi dararri adda addaa jabaatee itti fufuu himan maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork guutuu gabaasa kanaas akka ta'anutti isinitti himna. Mudda jaha bara 2023 asitti arsii aanaa ajajuu ganda Sinqixee Fincoof ganda Liguu keessatti namoota hidhuu manneen jireenyaa gubuu fi dararaawwan adda addaa raawwachuu itti fufaniiru jedhame. Aanaa ajajuu ganda Sinqixee Fincoo jedhamu keessatti namoonni hedduun yoo hidhaman manneen jireenya uummataa lama gubachuu maddeen OMN itti himaniiru. Gannaa Qaasim, Ahmed Rubee, Siraaj Mohaammed, Muraad Siraajii fi Ahmed Mohaammed kanneen hidhaman maqaan arganne keessaati. Namoonni Ziyaad Qaasimii fi Awwal Qaasim jedhaman jalaa immoo manneen sadii gubuun qabeenya mana keessaa jalaa saamaniiru. Gochumti wal fakkaatu ganda Liguu keessatti raawwatamaa jiraachuu maddeen OMN himu. Humnoonni mootummaa nama Abdul Karim Amaan jedhamu rasaa isaan erga rukutanii booda mana yaalaa akka hin geeffamne dhorkaa turanii jedhan. Barattoota kan ta'an Wandii Abadir, Iliyaas Abadir, Tamaa Huseenii fi Mohaammed Kadiroo kanneen jedhaman immoo waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jechuun hidhamaniiru. Aanicha keessatti humnoonni mootummaa dararaa ulfaataa uummata irratti raawwachaa jiraachuu maddeen OMN itti himan jiru. Akkasuma godina Wallagga Bahaa aanaa eebantuuttis maanguddoo ganna 63 olii obbo Ittafaa Jaarsoo dabalatee namoonni hedduu mana hidhaatti dararamaa jiru. Maanguddoo kana jala armaan dura mana jireenyaa gubuun qe'ee isaarraa erga buqqisanii booda ati deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti qabata jedhuun adamsanii bakka inni jiru qabuun erga hidhanii baatiiwwan 7 caalan lakkaa'amaniiru. Waggaa 2 dura ilmi kee waraana bilisummaa Oromoodha jechuun mana jireenyaa isaa 2 jalaa gubuun qabeenya isaa erga saamanii qe'ee sanaa baqate. Bakka inni maatii isaa waliin baqatee jiraachaa jiru hordofuun ati mataan kee waraana bilisummaa Oromoodha jechuun waxabajjii 29 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qabuun hidhan. Maanguddoon kun kanaan dura dhukkubsatanii yaalamaa kan turan yeroo ammaas dhibee onnee fi dhiibbaa dhiigaaf saaxilamuun yaala dhabanii mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru jedhan maddeen. Maanguddoon kun hanga yoonaa mana murtiitti kan hin dhiyaanne ta'uu kan himu maddi keenya waajjira poolisii magaalaa eebantuutti hidhamanii jiru jedhame. Haala nageenya isaaf jecha maatiin yaaddoo guddaa qabaachuu maddeen OMN itti himanii jiru. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Walloo 300 caalan mana hidhaa kamisee keessatti dararamaa jiran haqa dhabnee jedhu. Mana hidhaa keessatti rakkoowwan adda addaaf saaxilamanii jiraachuu kan dhaammatan mana murtiitti erga dhiyaannee baatii 5 taaneerraa jedhan. Torbanoota dura lagannaa nyaataa isaan taasisan hordofee aanga'oonni mootummaa godinaa dhufuun 7 keessatti furmaata isiniif kennina jedhanillee hanga yoonaatti furmaanni hin jiru jedhan. Namoonni hedduun rakkoo fayyaaf saaxilamanii rakkachaa jiru jedhame. Mana xiqqaa kutaa tokko keessatti namoota 20 oliin hidhamnee jirra jechuun hedduu ulfaataa ta'uu himan. Haqa waan dhabneef mana murtiitti dhiyaannee murtii haqa argachuu feenaas jedhaniiru. Mana murtiitti dhiyaannee murtii tokko akka argannuuf uummanni bal'aan sagalee akka nuuf ta'uu gaafannaa jedhanii jiru. Ambaasaaddarri Ameerikaa sarbamiinsi mirga namoomaa naannolee Oromiyaa fi Amaaraaf xiyyeeffannoon ga'aan akka laatamu gaafate. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Ervin Masingaa guyyaa mirga namoomaa sababeeffachuun ergaa dabarseen sarbamiinsi mirga namoomaa naannoo Oromiyaaf Amaaraa keessatti mudachuun lammiilee nagaa dararaa jiruuf xiyyeeffannoon ga'an ta'e akka laatamuuf gaafate. Guyyaa mirga namoomaa sababeeffachuun sarbamiinsi mirga namoomaa naannolee Oromiyaa fi Amaaraa keessatti lammiilee nagaa rakkisaa jiruuf xiyyeeffannoon hatattamaa fi gahaa ta'e akka laatamu waamicha godhee jira. Ambaasaaddarri Itoophiyaa kun naannolee biyyattii garaagaraatti maluun qondaalota naannolee wajjin mari'achaa turuun ni yaadatama. Ambaasaaddarichi naannolee Affaar, Amaaraaf Tigraay tibbana imalee ture. Ameerikaan marii nageenyaa nagaa lammaffaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Tanzaaniyaatti gaggeeffamee ture taajjabduu ta'uun hirmaachuu ishee ibsitee jirti. Tarkiin ilma pirezidaantii Somaaliyaa kan konkolaachisaa dogdoggee yookaan mootarsaayikilii konkolaataadhaan rukkutee ajjeese jettu irratti ajaja hidhaa idil-addunyaa baafte. Konkolaachisaan dogdoggee balaan kun erga irra ga'ee guyyaa 6 booda lubbuun isaa darbe. Gabaabni poolisii akka agarsiisutti ilmi pirezidaantichaa
Muhammad Hassan Sheikh Mahamud Tarki Magala Istanbul ke setti konkolaachisa dogdogke walin walitti bu'e balan kun mudate gabanni polisi kun walitti bu'insi kun kan mudate guyya safa akkata efi Muhammad konkolaata kan waajjira konsila Somalia Magala Istanbul jiru yero sanatto fa akkature ibsera Tarkin ilma presidenti cha irratti ugura imala kesus kondalton nigaru namni kun durse biyatti kesa ba'e rajadani amanu Ega kama jam tota dawat tota Romia Media Network ko dunggal galakan afka banne kan nen turani kopilen Romia Media Network ka faditifu walin tuktigari kabadda.